dhimma keessatti waan isin dhibu ulamaa gurguddaa qabna. Asumaanuu alhamdulillah jedha. Ulamaa gurguddaa qabna, du'aatota gurguddaa qabna, sheekotii fatwaadhaaf malan tokko osoo hin taane dhibbaatamaan qabna yoo jenne wallaahi nu sofsiisu. Hedduu qabna. Garuu dadhibinni akka keenyatti nu amma ijoollee lafaa ka'aa kanarratti jiru miidiyaa barakaa warreen hordofaa jirtaniif kanneen kana fakkaatu dadhabee nu bira jiru beekaa keenya ol baasuu hin dandeenye. Beekaan keenya an beekaadhaa abbaa fatwaati jedhee miidiyaatti ni dhiyeessi waan murteessa jechuun danda'u. Asuma irraan dargaggoon rabbi ga'ee isinii kennee jiru. Ni dabalata majlisni dhaabbanni barcuma islaamaa kan nu gubbaa jiru kan magaalaa Jimmaa keessa horeelee fatwaa namoota hedduu isin hojiilee hedduu yoo biizii taatanii jiraattanis gadi bu'aan rakkoo lafa kanarra jiru hedduu kan isin argine kan nu argaa jiru jira jechuun danda'amaa jechuudha. Safara keessatti namoonni fatwaa adda addaa godhaa jiru hedduudha. Isa kanaaf horee fatwaa kan magaalaa Jimmaa keessa toora miidiyaa barakaatiinis akkasuma isinis miidiyaa dhuunfaa keessanii yoo qabaattan miidiyaa kan akka adda dureetti nu gootanii fatwaan torban irraa ta'u 14 irraa ta'u toora sanaan utuu nu gaggeeffamee jennee abdii guddaa isinirraa horannee jirra. Daawaa keessan, hifdii ijoollee keessanii, eebba qur'aana keessanii, daawaa ulamaawota ciccimaa lafatti hin balleessina. Rasuul Rabbi sallallahu alayhi wa sallam rubba muballighin aw'aa min saami'in nama dura narraa geessisaa jedhan namoonni akka tasaa ergaa duuba dhaabatanii dhaggeeffatan isa asii dhagee caaluu danda'aa jedhan irra hubataa ta'uu danda'aa jedhan. Nama guyyaa boruu gaaddisaa shiraamaa waliin taa'ee rabbi nu haa taasisu. Kiyya miidiyaa barakaadha miidiyaa bakkuma waamni hundatti argannu baadiyyaa waamnu ka argannu magaalaa waamnu ka argannu bakka feene waamnu ka argannu miidiyaa barakaa kana miidiyaa guddate mul'ate rabbi nu haa taasisu. Miidiyaa kana ni jaallanna miidiyaa hawaasaa miidiyaa islaamaa miidiyaa barakaa kana hedduu jaallanna miidiyaa barakaa kana miidiyaa guddate mul'ate rabbi nu haa taasisu. Tamsaasa Islaamaa miidiyaa barakaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musliimoonni bakka kamuu jirtan keessumaa du'aatonni ulamaawonni miidiyaa barakaa akka nu deeggartan akka du'aadhaan bira nu dhaabbattan asirra taa'ee maqaa rabbiitiin isin gaafadha. Sababni isaas madda galii keessaa argataan jira osoo hin taane innis madda galii addaa argataa osoo hin taane ammallee dhaabbata hin godhanne biiroo hin godhanne hawaarra jira qilleensarra jira. Namoonni da'waa keessan aalama irratti beeksifachuu barbaadan asumaan miidiyaa barakaa akka nu waammattan kabajaan isin gaafanna. Da'waa keessan, hifdii ijoollee keessanii, eebba qur'aana keessanii, da'waa ulamaawota ciccimaa lafatti hin balleessina. Rasuul Rabbi sallallahu alayhi wa sallam rubba muballighin aw'aa min saami'in nama dura narraa geessisaa jedhan namoonni akka tasaa ergaa duuba dhaabatanii dhaggeeffatan isa asii dhagee caaluu danda'aa jedhan irra hubataa ta'uu danda'aa jedhan. Namni da'waa masjiida keessatti ulamaan tokko gaggeessaa jiru, imaamni tokko gaggeessaa jiru, daa'iin tokko gaggeessaa jiru osoo miidiyaa gubbaatti ol ba'e gaafa namtichi sun qabrii seenes inni hawaasuma kanarra jira aalama fayyaduu danda'a jechuudha. Al tokko beekaa wanni isin beekuu qabdan ulamaa wanni du'aatonni sagaleen isin keessaa ba'u yeroo hunda wal qixa isin hin ba'u. Gaaf tokko sagaleen isin keessaa ba'u waan aalama kana fayyaduu danda'u itti jira. Ergaan utuu isin itti yaadiin al tokko rabbiin qalbii isin buusee gadhiisantu jira. Ka aalama hedduu jiruu danda'utu jira. Ummanni masjiida tokko sagalee keessan dhagee wayina irraa fayyadamaa ta'uu danda'a. Wayina irraa fayyadamaa ta'uu dhabuu danda'a. Erga rabbiin ni'maa kana isinii fide sagalee keessan aalama irra oolfadhaa. Gaaddidduu keessan qilleensa irra oolfadhaa. Taa'ee achii daawaa haa godhunni hundi ilma namaa hoo miidiyaa barakaa toora tiktookii, feesbuukaa, yuutuubii kanneen kana fakkaatu faayidii gubbaa irrattis akka diimaa sangattuqxanii maatii miidiyaa barakaa akka nu taatan guyyaadhaa bicha warri sagaleen kun isin bira ga'e miidiyaan barakaa akka dhibba nu galu maqaa rabbiitiin isin gaafan. Dargaggoon keenya nama sirbaa tokkoon namni fooloo godhee dabarfataa jira, namoota garaagaraa godhee dabarfataa jira, tapha kubbaa godhee dabarfataa jira. Mee harki keessan miidiyaa kana biran dabarfatiin bira nu dhaabbadhaa. Obboleessi keenya Faa'iz lafa nu barbaannetti argama. Miidiyaan kun yoo isaan hundaa illee miidiyaan kun haqiiqaatti keenya kan ulamaawotaatti kan du'aafatan wanna kanarraa wanti isin alaabaa fudhachuu dandeessan. Leenjadda obboleessi kiyya tokko maal jedhe Ustaaz Abu Hurayra
am media barakaa kana jedhe nama ustaza kana irraallee galatoo ka dhaqee akkas wal beeku miti miidiyaan barakaa jedhan kun mallattoo inni diiniidhaa hojjetaa jiru kanan bare jedhe footoo ofii maxxansu footoo ulamaa kanumaan namtichi kun gurbaanni kun diiniidhaaf hojjetaa jechuun marraa baradha jedhe wallahi subhaanallah nan dinqee armatti ni anaa mata irra jiru natti mallattoo inni rabbii jecha hojjechuu jedhe suuraa ofiin gadhiisu inni dabalataa ofii haasee wanti inni gadhiisaa jiru lafa tokko qofarratti waan boota biiroo isaa qofatti gadhiisaa jiru inna kee achitti argina inna kee addaatti argina inna kee aggaarotti argina limmuutti argina jeeraatti argina deebiitti argina jedhe bakka hundatti mucaan kun rabbumaaf hojjetaa jira deeggaruu qabna jechuutu lakkoofatti dhagaanii migdar maallaan jettaa jedhe wallaahi akkasnaan jedhee ture achiraalee waan guddaa irraa hubadhe isaanis obboleessi keenya awwal kan jedhamu kanaan jedhaati salphaadhu galatoomi akkuma kana hamlee namni tokko waa lama qabaa tokko of keessaa qabaa tokko namarraa argata obboleessi keenya akka cimeetti nu fufu asumarraa isaaf dhaabna jimma keessatti waan isin dhibu ulamaa gurguddaa qabna asumaanuu alhamdulillah jedha ulamaa gurguddaa qabna du'aatota gurguddaa qabna sheekutii fatwaadhaaf malan tokko osoo hin taane dhibbaatamaan qabna yoo jenne wallaahi nu sofsiisu hedduu qabna garuu dadhibinni akka keenyatti nu amma ijoollee lafaa ka'aa kanarratti jiru miidiyaa barakaa warreen hordofaa jirtaniif kanneen kana fakkaatu dadhabee nu bira jiru beekaa keenya ol baasuu hin dandeenye beekaan keenya an beekaadhaa abbaa fatwaati jedhee miidiyaatti na dhiyeessi waan murteessa jechuun hin danda'u asuma irraan dargaggoon rabbi gahee isinii kennee jiru ulamaa keenya biyya irratti mul'isuun qooda keenya akka ta'u asirraa isin gaafadha inni dabalataa majlisni dhaabbanni barcuma islaamaa kan nu gubbaa jiru kan magaalaa Jimmaa keessa horeelee fatwaa namoota hedduu isin hojiilee hedduu yoo biizii taatanii jiraattanis gadi bu'aan rakkoo lafa kanarra jiru hedduu kan isin argine kan nu argaa jiru jira jechuun danda'amaa jechuudha safara keessatti namoonni fatwaa adda addaa godhaa jiru hedduudha isa kanaaf horee fatwaa kan magaalaa Jimmaa keessa toora miidiyaa barakaatiinis akkasuma isinis miidiyaa dhuunfaa keessanii yoo qabaattan miidiyaa kan akka adda duratti nu gootanii fatwaan torban irraa ta'u 14 irraa ta'u toora sanaan utuu nu gaggeeffamee jennee abdii guddaa isinirraa horannee jirra kun waa lama nu fayyada tokko jal'inoota garaagaraa namoonni hizba sheexaan ta'anii du'aatun alaa abwaabi jahannama kan rasuulli jedhan sallallahu alaihi wasallam namoota dogongoratti dhoksaadhaan mana keessa deemuudhaan lakkii kun rakkoon qabu jechuudhaan sheekoleen gartanii googilii sarchi godhanii kan waan fatwaa kennaa jiran danuutu jiran karaa umma qilleensa argatanii waan murteessaa jiran kana fitnaa kana hawaasa irraa ni hambisa inni lammaffaan magaalaa Jimmaa kana keessatti koreen fatwaa ulamaan yookaan sheekni sheekaa akka jirretti yaadama biyyoonni garaagaraa sheekotaa jiranii kan jarri sheekuutti taajimantu jira maaluu ba'ee mul'achuu dhabe noo kumaatamaan qabna noo waan kana oli gurguddaa qabna sheekota gartanii biyya eessaatti gadi miti nuti nama kamii gadi miti beekaan keenya beekaa kamii gadi miti wanni kun gadi jedhee deemuu isaa kun hedduu nutti hin tolle inni dabalataa dhaabbanni majlisaa rabbi barakaa sinaa godhu bareeda hojjetaa jirtan hojiin gurguddaan irratti nu hojjechuu qabdan daa'ii leenjisuu akka nu oomishtan asirraa maqaa rabbiitiin isin gaafanne hedduu rakkannee jirra imaama daa'ii imaama leenjisu aalima nu leenjisu aalima fatwaa ishkaala garaagaraa kaasanii sirreessuu danda'u asumaan an yeroo naasa'u dargaggoo hunda bakka bu'ee naasaara yoon jedhe diqqoo of tuulaar tanaan hin jedhinaa malee waan nama hunda keessa jirudha wanni kun jechuudha kanaaf daa'ii nu leenjisu an miqdaar yoon riyaadaa buluuqa qareera ta'e amala abbaan koo irratti na guddise irra dhaabadhee inni mala amaalu binniyaatii fassara jecha barbaadetti fayyadama ustaaz Abu Hurayraas hadiisa kana uumama akka gartanii amala keessatti dhalatee ol bahee inni mala amaalu fassara ergaan himamu tokko ta'ee bifti namni kun ergaatti geggeessaa jiru bifti imaamni inni masjiida kanaa dhaabatee minbarra dhaabatee geggeessaa jiru wanti inni himu hadiisa garuu ergaan dabarfatuu fi jechi hawaasaatti fayyadamuu fi amaloonni sarra jiru akka waan ergaan garaagaraa ta'ee jira utuu leenjiin tamriini garaagaraa kennamee jedhe amala kan kee miqdaar dhiisi kottu isa kanatti gali jedha kana buureera kana Abdurrahmaan hunda keenya fidee kitaabatti galchuu danda'a leenjiin akka cimeetti nu wasirraa sin gaafannaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kanneen afaan walitti deebiin kaman maanu miidiyaa barakaa lakkoofsa isaa 9-11-95-87 irran deebi'a 9-11-95-87 maatii miidiyaa barakaa ta'uu isin affeerree jirra barakallahu fiikum Allahu akbar
يا رب رحمتك يأتيك لنبدأ وبليس إسلام سفر بدر قال نرك كودي نرك ساعة بدر قوم تاولي مريدو كان ركنا ساعة وجدي ركدو كان كمتو ساعة وجدي كودادو كان كلمة كي وجدي كودادو كان كماغاري وجدي نكدو لفو كودي لفو ساعة سدو وجدي بلا وجدي ندو أدتي كياما أندا إليكدو يا قبلي سنسيد تجاهدو سيدمي كبكم برباري تركدو وجدي كياما كاد سلامدو أول نسكدو كان يا إلهي يا نبيك خير خلق الله Siaga werganko honda ilman nama nyam Islam tahu nama bidama ilma terkawa sejum ilmi nama ini nampi shume nama masyarama narabi shume murtani sama lalu bila dia mandi sama nujade wadi terkun Islama taida syarambe nubada serama wallahi kasma ودغا بلادي نبرا بديني نما رب الثمن تنبثي وقدا يوم وانا بسيوت اسرقدا سجسين دارين نمنا وفدا إذا وسقدا ربي ساعت من رسول الله أمانا ربي سارك يا لنا أنا جاء سوى سقبتا مليونا جيغان ديني نمايا مع السلامة تمساحس إسلام ميديا بركة وجين كانك قدام حلالا ملتا سقلي إسلام ملسون بكمتا حلقني في قويا في كتتا فتا غراب لغجيتي باديا مغالا اوليف غدي فيغدا ديني كانك جلا جزانك جنة سيفتو كجلا nama guyyaa baruu gaaddisaar shiraamaa waliin taa'ee rabbi nu haa taasisu. Taayizee kiyya miidiyaa barakaadha miidiyaa bakkuma waamni hundatti argannu baadiyyaa waamnu ka argannu magaalaa waamnu ka argannu bakka feene waamnu ka argannu miidiyaa barakaa kana miidiyaa guddate mul'ate rabbi nu haa taasisu. Miidiyaa kana ni jaallannaa miidiyaa hawaasaa miidiyaa islaamaa miidiyaa barakaa kana hedduu jaallannaa miidiyaa barakaa kana miidiyaa guddate mul'ate rabbi nu haa taasisu. Inni bakka kana waliin nu kaa'e osoo hin beekamin osoo itti yaadiin warra bishaan zamzamaa san waliin dhugee habaasa waliin naannahee bayna safaa wal marwaa wajji sussukee torba naannee achitti mataa walirraa haadhe rabbi nu haa taasisu. Abooni tolaa raamaan dandeettii qabaa raamaan dandayaadha yaa rabbii keenya masgamni kee banaa jira. Yo duraan galmeen keenya jala gorte gubbaan nu baasi warra maqaama Ibrahim san dhaabbatu yaa rabbi nu taasisi. Inni bakka sana waliin nu qabe guyyaa boruu agaaddisaar shii rahman alaa sururin mutaqaabiliina warra waliin taa'e rabbi nu haa taasisi. Ustaazotii kiyya ni babbareedanii jechiin kunis ni hin bareede warra bareedaa tumaa sirraa duniyaarraa deeme rabbi nu haa taasisu. Nama hedduutu gubbaa isaa bareede uffannaa isaa bareede keessoon isaa ajaa'ibe tiraawe gama boodaa kaatimaan isaa badee gubbaa keenya nu bareechee keessoo keenya rabbi nu najeessi. Nama hedduu deemaa dhaqee kaatimaa isaa kan taane ta'e kaatimaa keenya rabbi nu balleessi. Ustaaza keenya saahiba keenya deengadda nu biraa deeme Sheekh Muhammad Abaadir yaa rabbii kiyya Ustaaz Muhammad Abaadir jala mataati yaa rabbati nulaa yaa rabbii kiyya ni jaallannaa akkuma keenya kana taa'ee du'aa kadhachuu hawwaa yaa rabbii kiyya achirraa ni dandeessa achirraa yaa rabbati naa dabarsi yaa rabbii kiyya ni dandeessa ijara mataatiin naa laali ayna raamadaan naa laali tarree shuhadoota tarree nabiyyoota tarree saaliyoota naa kaa'e warra guyyaa boruu gaaddisaar shii raamaa waliin teenye yaa rabbi naa taasisi.
يا رب نتلي كان قوت اللي كان كيسن اللي يوكا يدنا يوكا بري الله وعلم رب ما بك سومنا في النمون في النو رب ما بك ور والدوب واليادة دعاء ولي كرت ربنا وتايسون دعاء دينغتا متلفجا دعاء مبراتي دان دعاني دعاء بشانين دعاني دعاء مبراتي دعاء رساسا دعاء كنقلا كادا دعاء قباني بكت تفن دعاء موت الفجا ربنا جانوا باسون يا رحمن يا رحيم يا رب يا امين إسانا في دعاء إسلام عند رحمة ربي أقولو يا ربي لكم صدى إسلام عند ربي أفيسو وان في كيس سنجر ربي كيس سنسيسي دلقا في كوني نساء كيس سنجر كيس ربي سنسيسي دلقا إن مو كيس سنجر ربي كيس سنابسي يا ربي كيا إسان كربا في كاكينا كان رانا في نموت باي أستا ربي أبري نموت يجو سو مناجر بيا غرا غرا كيسا سو مناجر سو من إسارة مقبول رواتو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين اللهم صل تمساس إسلاما ميديا بركة مدى سربيدا كنو حركة كمالي ساتي وغردك تمساس إسلاما ميديا بركة